keessa kan argitan hin gammaddanii kan Yesuus ta'uu keessanitti. Tole obboleessi keenya maqaan keessan eenyudha? Eessarraa dhuftanii? Maqaan kiyyaa Margaa Caakkan jedhama. Kan dhufe magaalaa Tajii aanaa Iluurraan dhufe. Tole Waaqayyo Gooftaan maccaa maal isiniif hojjete? Saba kanaaf Waaqayyo duratti dhuga baatee akkamii qabdu? Ani guyyaa sanee 29 magaalaa Sabbataa kara Tajiitti nama fe'ee deemaa osoo hin jiru makiinaan tokko karaa gadhiisee dhufee natti galee nagacee anis karaan gadhiisee diishii keessa galee nan kufe achiin booda miilli karaa mirgaa kiyyaa na cabee makiinaan gabbiinan narraa ka'uu dide uummanni yaa'ee anammoo makiinaa san narraa caccabsanii keessaa harkisee na baasanii Waaqayyo makiinaa san keessattis na oolche Gooftaan bara baraan haa eebbifamu galateeffadha. Guyyaa san qabanii karaa alartii nageessan ambulaansiidhaanii alartii guyyaa 33 ture socho'uu hin danda'u amma guyyaa 33 kana miilli koo gadi hin jedhu sibiila na keessa jira socho'uu hin danda'u baatanii shintibeetii kan nageessanii achiin alartii keessaa gaafan ba'u kiraanchinaaf kenname kiraanchinas socho'aa ture kaza sina eebbisu Yesuus ulfaadhaa. Harka Waaqayyo nanda kiraanchi kanarraa gatadheen karaa hand of gaadii dhufe Waaqayyo narraa hin gate kiraanchi kana dhuga baatee fin dhuftanaaf jedhame kino Waaqayyo na fayyiseera naaf galateeffadha. Galata ilillee danuu laadhaa Yesuus ilma Waaqayyootiif. Tole balaan konkolaataa kun yeroo sirra ga'ee mee miidhama akkamiiti kan sirraan ga'ee manni yaalaa waa'ee miidhama kee kanaa maal jedhani? Isaan kan jedhanii lafa dhaabbatin naan jedhanii ani immoo ay Waaqayyoon danda'een karaa mana Waaqayyoo dhufe fayyitee naan jedhan namni Waaqayyoo amantiidhaan kiraanchi fayyina harka gatanii dhuga baatii dhuftanaan jedhanii asiinan deebi'ee gaafa hospitaala deemu fayyiteerta naan jedhani. Gooftaa kanaaf galanni ta'a. Mana yaalaa gaafa dhattanii kanaan dura kiraanchi kana isinii kennanii kana malee hin socho'inaa isiniin jedhanii namni Waaqayyo raajiin garuu yeroo darbe asitti galma kana keessatti tajaajilaa turanii isinis kiraanchi kana battaniiti kan isin dhuftan miilli keessan gonkumaa hin hojjetu erga namni Waaqayyo isiniif kadhatanii maaltu isin irratti ta'e? Ergasii bakka na socho'a beengala gammachuun qaba galata Waaqayyo naaf galateeffadha. Galanni ilillee jabaan hin ta'a Yesuus ilma Waaqayyootiif. Mee isin waligala miidhama isin irra ga'e kanaanii yeroo amma miidhabarsitanii yeroo miidhama kana keessa turtanii mana fincaanillee akkamitti fayyadamtu eenyutu isin gargaara? Ani mana fincaanii kana fayyadamu popporra taa'itanii gargaarsa namaatiin Waaqayyo garuu na gargaaree ofumaaf socho'eetu mana fincaanis galee ba'a ji'a 4 oli. Ji'a 4 ol kiraanchi kana baattaniittu jechuudha. Arra garuu Waaqayyo isin gargaaree tarii namni Waaqayyo gaafuma sana kiraanchi kana isin harkaa fuudhanii asirra adeemaati kan isin turtan gaafuma sana fayyitanii kiraanchi kana dhuga baatiidhaaf qabadhaa deebi'aa isiniin jedhanii arra guutummaa guutuutti mana yaalaallee dhattanii miilli kee fayyaadhaa hojjechuu dandeessa socho'uu dandeessa isiniin jedhanii dhuga baatiif deebitanii Waaqayyo kanaan maal jechuu jaallattu nama Waaqayyootiin maal jechuu jaallattu? Waaqayyo kanaaf ani wannan dubbadhuun qabu olmaa baay'ee naa oole Waaqayyo inni dhama kana dhalootaaf furmaata godhee kaase Waaqayyo yeroo tokko naaf galateeffadha. Galata ilillee danuu laadhaa Yesuus ilma Waaqayyooti. Mee sabi kun Waaqayyo na galateeffatu kiraanchi keessan kana ol qabaati iddoo aarsaa kanarraa asiif achi deemaa saba kanatti agarsiisaa warri kana argitan gooftaa jabaa kanaaf galata gooftaa jabaa kanaaf galata isa nama fiiksisu Yesuus ilma Waaqayyootiif. Hallelujah.